Si yaameta. Ati maal? Akkamitti ati intala kanaan jettan? Kalaas ati dhiisi amma gattaa kasi harkattuu deema gattaa'i. Gattaa kaati isa kasaaraa Maaliin biyyaa gattaa? dhimma Maaliin gattaa? Nadhaan ta'a. Hiiki meeta. Kalaas kaasa kalaas kaa ijoollee biyya naa fuutanii biyya malee waan tumtanii Naa biyya. bara obboleessi guddaa nattu ta'a. Kalaas kaa ijoollee biyya naa fuutanii biyya halli naa dhaqanii malee akka waan tumtanii biyya. Liqimsee jiru daan ayi. Liqimsee jiru daan. Ammaa mita isaa dura ijoollee biyya naa fuute booda isuma Liqimsee jiru tumtaa. daan. Taa'e kottooti. Kalaas kaa. Kanatti taa'u jira bara. Deem deem kottu hiika dura hiika dura. Dura deem. Kalaas kaa wayi maali wayi. Achi deem dura. Dura achi deem. Hiika duraati. Badhaasa. Dubbiin teetu hedduu beeytee mataa kan hundallee noo guftee jirti. Meera warra mucoo tanaa waan isin sitti mataraa takka takka naa himmaan tan dafi. Yaa akhi dhagaye dubbiin tiyya tun sillee na uwwisin anammaas waan dhugaa siif malee takka sitti kijibu. Ayyee. Miciyyoo tuni miciyoon tun takkarra lamarra yeroo hunda waa'ee isii keessaan deemu jira. Sitti illee hin himne. Ayyee. Miciyoo tana rakkoon isiidha. Bas rakkoon isiidha guddoodha. Ayyee maal faadha kaa rakkoo si tana tana jii lafa naa kaa kaa wayi ajaa'iba. Rakkoon isiidha Sammuu cumaa akkamii yaa akhi. waan gartee isii Uummatee tana dawwalee hangaanummaa tana adda baafadhu bakkumarraa si fidde. Garaan isaa arbuqqee jeni wallee Maal irraa gandollaatti maal irraa adda baafatta gaa sila Abbaan itti jireenya naa baafatu si kana bakka irraa ayyee mee naa himmee Mo'atu hundaan girgirii taanee uummata warra biyyaa guutuu buqqaasuun akka buqqaanu ta'e taate. Aboo makkuma warra keenyaatti qeetee bara adeera kiyya hin garree anaa miti annumaa isaanitti hundi haadhu Girgirii guddaadha kan inni. hin garree. Haya kun gaariidha kan mootummaan guyyaa irraa hiitu. Ayyee mee mi'a Kan irraa dubbii akkanaa dubbii akkanaatiin hin deemin dhageeffadhu michuu kana yoo bultii sii deemtu. Yeroo bara yeroo Ilmaan si fedha. yeroo amma jiru tun Ilmaan si yeroo fedha. muslaa godhanii miti. Hai. Muslaa qabatanii Kanaaf yeroo siima yoo deeman. inni siima kana sodaatu. Mee mimmata waan waan isa jiru. Himni haqa yoo nan hime malee. Miyyoo turan maal tana? Gurbaa kana amma jalaa fuuna. Yookaan ilmaan siillee waliin fuuna amma ni fuuna deene. Boru gana mucaa gurbaa kanarraa naftu itti galti. Ati oggisa miilaan deemta moo mataan deemta? Suma kanaan dhalaa godhee kan naa boggus. Ana maal ani dhaabga hasaara seentu. Onnee silaa bar sikkannee isin dararu jiran tala dhalaatiin. Maal onnee maal gaa? Hai awwani asitti mu jiru si Arra silaa shahii Jaasa dhageeffadhu na siima. Dhage himuu diddee miti himuu diddee dhageeffadhu. Dirqittiin sii simsiisaa eegee miti na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu gaa duraan. Gurbaa intala ittiin dalagan. Gurbaa obboleettiin isaa fuutee homo feete daleessitu mana keessa. Siree jaarsii hunda tolchisiiftee ilmaan sii hunda nyaata goosisiiftee. Fira kaa jarri bara. Dalagaa hunda naqatanii dalagaa hunda maallaqa irraa fuutee. Jaarsi dhufee garaa keessa hunda dhiitaa kan nyaata ittiin kennu. Aboo jarri kana Maal isin? Amaniin jarri waliif fira tokko isaan. Jara kana jalatti hidhuu moo Jaartiin ni bitee fi haqa jiru. Jaartii waan isiin ta'in hamilattee jaartii jedhamteessu amantee. Miciyyoon amata meeqa waliin jiraatu jiran lola guyyaa takkaatiif jecha ol kaatee ilmaaniin irraa fuudhaa fi rakkoo michoo tanaatiin. Yoo kabajaa isaa godhan maaliif Karaa tumamaa buutee- hayyeetti bislaatanii adda maaliif isa tuman oggus bee naatti. Sababa jarjara keetii takariitii ilmaan namaa dhabite. Bagana yaadachiifte. Maaliif Xiqqeenyi tokko guddaa ammas bagana yaadachiifte. Hai. Hai. Osoo ati niin galche isii fuutee isaan biraan jirtu sababni gurbaan gowwaan daabultichi gartee waraabni faltiin san si gubbatti Boona mana seera godhi nama si gubbatti isii dhahee sillee dhoofsan maal? Gurbaa Mee onneetan qabda. Ani sababa isii dheetti gubbaan na. Dhumachuu dhalaadha bar isa biratti. Naafiyatu dhalaadha isa biratti. Akkamitti? Akkamittiin akkam Akkamitti dhalaadha nuti. Akkamitti Namoota yaadda? dhala silaalee kalaas. Si dhahee. Obboleettii ta'e takka obboleettii ta'e Ati goja ati ati obboleettii jaartii ta'e obboleessa jaartii ta'etti ni dhoyita. Hidhoo ta'i. Eh? Yoo jaartiin xiyyaara. Mana keetitti ni dhoyita. Jaartiin xiyyaara isa gubbaa harka naannamu niin dhawa haa isaa. Akkam? Itti laanne kun maal mana kanaa gootan jeetuma nu eegale. Maal mana kanaa gootan jeen nu eegale. Nama fitte nama na dhagaye. Ilmaan nam tokko magaalaan tun rakkinuma siinatti himte. Osoo obboleettii ta'eeti. Osoo obboleettii ta'eeti miti maqaan horsiisee. Wosun haasii dhagaye. Abbaa farsaa osoo magaalaan keessa jirtu obboleettii. Hayyee obboleettii ta'e ni tumamee tunoo si jeesutti hin jirtu. Nama waasii mun dhabdu dubbii namaa fudhattee deemtee dubbii michoo tanaa seentee balaa biraan buusin. Hayyee takka takka naa maqaa sababa itti gartee si tumaniifi. Natti hima sababa ani tumee himi yoo himi. Sababatti isii dhawanii gubbaarrallee na dhawan nama na michoon jirmaan namatti dhoyte mana nama. Sababa keetiin dhawame akkas taanaan. Mana si jirti. Akkami jirmaan nama Mana ta'e? siitiin jirtu mana nama biraa dhoyte nama tumte. Michoon Hayyee, ilmaan eenyu tumte? Ilmaan ganda biraa hunda tumte. Eenyu tumte? Guutuu isaanii tumte. Eenyu tumte mee? Jaarsa tumte moo? Obboleettii tumte moo? Inuu jaarsi Olla kun obboleettii nan bifne gurbuma silaa isii fuudhee nan bifne gurbaan akkam ta'a gaa'umsa dhabee firraa dhee hayi. Barsi garaa laafa jee gurbaan si diree bar silaa aan akka namni silaa aan akkatti dura Aboo nama silaa ana ta'uu baattee si taate balaan biraa buute barichi. Bareeda haa waliin hin tumamnu silaa waliin hin tumamnu haa silaa. Dhageeffadhu. Michoota na duute. Aboo ati ittoo malee namni tokko kaduu hin jiru. Ati Basulummaa nama isii tanaa du'aadha. dhage. Dhage. Rakkoo hundi si. Sana dhagee, haa gurbaa. Na dhageeffadhu ani si jiru. Na Harka kana isa facaaftu kana maal isaanitti facaaftee birraa Uummata wanti kana dhageeffadhu waan ani si jiru. Dhageeffadhu akkaan si jiru. Dhageeffadhu. Naaf dhufte moo? Banna si bulcheetu gur namaan baa biraa. Akkoo nama dhaqee namaa silaa san guyyaa san jiraate sila Arabiyaadhaan nama fuunaa bannu jaarre. Akkaan si jiru. Bareeda haa kun Arabiyyaadhaa miti. Arabiyaa miti maaliif xayyaaraan hin fuune? Hai. Xayyaaraan maan fuune ofe? Nuti nama ajjeesuu fi duuba kaayyoon keenya. Galabbattee maalitti bilbila gurguutu si? Hamma natti baqa amma maa afaan hoggeessitu amma? Dhagee badhaasaa keenya wayii siima. Yoo haasii kanneen jiraatanis haasirraa Hojii kafalu dhaan dhageessan takka takka lafa kaa'e. Nasirraa qabala. Haasirraa kafalu. Maalarraa haala bu'aa xiyyaa fiifuu dooraalaa fi riyaalatti hin dalagadhee gara. Ayyee. Qabaattu duba anaan imaaraa jaarinaan jettaa yoo dooraalaa fi riyaalaa dalagatte. Baatii lamaan gidi dalagaa eegalte baatii lameen kanatti akkamis zannattee akkana taata. Si yaadeetiin bar akka ati gara biyyoota gurguddatanii sochootee ati waa buufattuun si yaadee si. Naan yaadne saree na goote malee. Naan yaadne saree na goote. Eenyu nu nyaatu miskinuma qabnaa qabnu nu dalagu. Qabeenya keenya ilmaan namaa nyaachuu naa nama nu duraa dhaaba kan qabeenya Dubaati akkamitti dalagaa na kanneettan? Maal dalagaa kan biyyoota fi deemtee dalagatti. Maal dalagatti? Kanyoo qabeenyi nuti miskinuma qabnaa. Illaa maafuu lubbumaa bal'aa gurbaan akkasii garaa akkasii dhiite. Rakkina kana amma ati kanuma akka isaa tuu kaawwan si gorsee si gallakise. Maal gorsa gaafa. Waan nyaateen beekaa beelaa waadha inni dureenuu ni beekta. Jaartii si jala jirtu akka ati godhu jirtu ganaa dhufee ilaalu akka ati godhu jirtu. Maal laalta gaafa. Intala si jala jirtu akka ati godhu jirtu nyaachisu jirtaati. Maaltu siin keessa sa. Beelaa haadha isa mataa isaa beelaa haadha biyyattuu beelaa haadha. Waati na bira teessee maal jechuudha ammaan tanatti? Maal jechuudha? Maal jechuudha ammaan tanatti? Waan nama gurbaa kan gurbaa kan siin nu Waa ajaa'iba! Siin nu yaame kan Si yaameta? Ati maal? Akkamitti ati dalagana osoo na si bira jiru dalagana kana qabnaan jettu? Dalagaa kanna. Waan fedhii siitiin deemtee dalagattu siin nama. Akkam maal jechuu kana jechuun? Gurbaa kan siin fide kan nurraa fi mijoo. Mijoo nagaa. Gurbaa kanaan jetta. Gurbaa kanaan jetta asa. Gurbaa kanaan jetta. Kalaas ati dhiisi amma gattaa akkasii harkattuu deemaa gattaa'i. Gattaa kaatisa kasaaraa Maal biyyaa jetta? Maal jetta? Nadhaan ta'a. Hiiki meeti haasatti. Kalaas kaasa kalaas kaa ijoollee dhiiraa fuutanii fi fide malee waan tumtanii fi. Naa bara obboleessi guddaa nattu ta'a. Kalaas kaa ijoollee dhiiraa fuutanii fi halli naa dhoksanii malee akka wal tumtanii fi wayi. Liqimsee jiru daan ayi. Liqimsee jiru daan. Ammaa miti isaa dura ijoollee dhiiraa fuute booda Liqimsee jiru daan ta'e. Kottooti. Kalaas kaa. Kalaas kaa wayi maali wayi. Ani fi kutu mana kutu taatu nama raajii ta'e sinaatti ni ta'in kaa. Dawaa taksi xiqqaate wallahi si xiqqaate qabee harka walitti osso osso harka qabee walitti osso. Numaa dubbatee si xiqqaate kalmaa sirraan bahin. Qabba afaan kee walitti. Hafuurri takka sirraan bahin. Dhaggeeffadhu dubbii gurbaa kana. Keessa seenuu gurbaata biraa argina naman ati ma dhifaa biraa nu fiduu deemta. Yoo ati dhifaa biraa Samaa irraa qabsiiftan xiyyaafuu nama raajii amma duratti inni mana sana keessa achitti na hidha kurfatti. Kalaaf gattaa'e amma gattaa'e ni haasoo inni irraa gattaa'e. Bakka biraa keessatti achitti hallayyaarra dabbine fuune. Wallahi si xiqqaate ossa. Ossa afaan kee afaan wali qabadhu afaan makaa wali qabadhu afaan dubbattuu hin qabdu. Afaan wali dubbattuu hin qabdu gattaa'e uffatu bakka. Kabajaatee beekadhu. Kalaas dhiisi nurraa gattaa'e. Gurbaa kana yoo Afaan dubbattuu ossa afaan dubbattuu hin qabdu. Gurbaa kana yoo baatte balaa biraa. Si xiqqeessee afaan dubbattuu hin qabdu. Gurbaa kana yoo balaa. Maal eessa dhaqa deeme? Maal isaan irraan dhorku? Harkan meessatti naan kana sadii si kaanurraa xiyyaafuu irraa hin jiraan irraa sinaa. Ol si fudhate siin deemaa duuba. Gurbaan aan jetta. Teetii fuufi fadhi fuunee nama ol fuutaa. Bar gaafa na gaafa gartee naafate ol bulchine alagaa biraa horkinaa bar. Eenyu obboleessi keenya kanuma nama turuuf jiru bar nuti mana keessa taa'u dalagaan qabu. Uleedhaan wal bulchina uleedhaan nama bulchina. Ulee masilaa jirma mataa si kaa'u dalagaan. Silaan abbaate. Silaan abbaate. Waan takka bishaanis qabu malee sin tuqu sila. Walitti ba'uun qabnu dhageeffadhu. Kana nan godhe. Hayi ati ibiddaan deeman banziila qabadhee siila deema. Baasina silaa qabattee hin tumamtu. Waliin hin tumamnu. Dhala taatee barattee dhala wajjin. Gurbaa sana ilmoo irraa fudhatee isii goggooguu godhanii. Dhageeffadhu gurbaa. Rakkoo isaatti himateeti rakkoo isaatti himatee waa kannee fi tasgabbeessu. Intala fuudhuuf intala biraa jala dhaqee intalti garaa guutuu garaa qabdu dhaqee ifuu. Haadha kufa maal sira keetti nama tasaa beekee tan namaa seenaa. Gartee amma. Haa seenuu inni rakkoo isaa ni halleeyyataa. Amma na dhagaye. Amma na dhagaye. Amma kaan sin jedhe. Ni halleeyyataa inni rakkoo isaa. Ati qatiyyeetti halli isaan achi maal Sababuma gartee gurbaan san mana isaanii si tumee bichaa naa himan tan. Gaafii godhee maaliif tumamtee? Isiin na tumee? Isii si tumee. Eenyu akkas laata sira jiin? An tumameen bar lafa darbamee lafa ciisaa. Aboo isii fuutee mana namaa na geessitee nama dheeyitee nama na gubbaa. Ani iyyaan manne boo deemaan na booda dhufe akkamitti cidha itti jee? Sun nama nama tumu. Ootu nama. Baas micoo tan amma isii irratti hidhamuu qabdu isii irratti dubbii guddisaa jirtu waan ta'eef hidhamuu qabdu Ati maal si goote isiin tumboo? Obboleettii teetii miti? Kattaa isaa ba'e kaasa akkam taate ati dhufuun musiiba baaftee. Micoo tun balaa buusu jirti namana. Ati maaloo bageessitee dhuftee. Fuutee bar manatti ukkaamsitee dila kan hangasiin ilmoo tiyyaa badhaasaa Hal galgaluu ciqeessaa hin boo'e galgaluu ciqeessaa hin boo'e tan manatti hin jira obboleettii tiyya. Obboleettii kan Obboleettiin garsiisaa du'an tiyyaan illee garsiisa. tasan deemtee fuudhii maal sura argate? Tamme tanamaa Ilmaan isiin dhaltisan. Ilmaan gurbaa irraa guuratee gartuu irraa guurate gurbaan. Ilmaan namaa irraa maallaqa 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 madda rakkina maallaqaa qabaate hawwiliif maallaqa. Ati illee girgirii qabda girgirii isii. Akkamitti Na gurgurachuu deemtaa qosi. Ee si gurgura. Duba haa na gurgurachuu Magaalaa deemtaa. namaa jira waan si gurguradhu. Magaalaan kaata namarraa maallaqa fudhattee Ammoo anaa galaniyu ammoo anaa galan isarraa bitatteeti isii ammaa saaree gurgurachuu deemta araba. Maal irraa bitama waan gurbaan gurbaan bultisaa. Dhuftee makiinaa naa bittee Ameerikaa hunda na geessitee hin jenneen ati. Maal hin jaamboon deemii dalagadhu. Warri kee biitti nama Ameerikaa biyya alaa deemtee mana meeqa jaartii riyyaan ta'e ati Ammaa ilmaan maal akkasii wal gubbatti tuulee taa'uun jiraan isin jechaa bara. Aboo nama Siyuu na eegu jira. Mee ilmaan kana facaasinaan jee halkan tokko kan hin bira dhaqatte ilmaan irraa facaase. Sadala kan ta'e nyaattee hin finne. Halkan tokko kan hin mana isaa dhaqatte ilmaan irraa facaase. Osoo Halkan mul'ata tokko. ilmaan si. Yoo tun dhalaadhaa deemtee dalagattee afoo yoo akka namaatitti. Maali wayyaa wayyaa Amma karaa. tola dirqii tola ni beeta. Ni beeta. Akka manaan baafte manan na deebise ilmaan kiyya naa fuudhi. Tola ni beeta. An tola maal irratti hin tola fedha gaa. An tola durii nan. Tolli akkana baafte naaf ijoollee An durii naa kaasee tola yaadu jira bara. Akkas taatu gaa hidheetin si kaaya akkam. Maal la hidha gaa. Amma tola ni beeta nu wajjin. Way mana hidhaa jirra. Nu wajjin tola nu wajjin tola ni beeta moo dirqii beeta. Akkam ta'uu feetaan isin nama jeefna waliin. Kalaas anaa ifa jeessa Amma gaa eega tola hin finne. Eega tola hin finne gaa si caccabsee si geesse kaaya akkam biraa laata. Akkamitti. Amma adaba kee osoon ammaa aduu tana jiru ijoollee si asirra kaattee ni fidda. Eessa? Ijoollee Bakka itti narraa naqxerraa bakka itti narraa Bakka itti narraa naqxerraa. Ati narraa naqa ijoollee. Ilmaan namaa Guyyaa takka mana ilmaan sana. Maal naan jette? Eessaa fide? Obsi maal naan jetteeti? Maal deemee mana isaa dhaqe mana isaa dhayinaan ati gurbuma san jala jirtaa ee jennaan natti haasa'aa ilmaanis naqe akka kana na godhe hin beeku wallaahi mataa kana guutuu akka kana inni na godhe akka kanattiin haa jeeni akka kanattiin waa hundatti haasa'aa hin beeku hojii haasa'u hin miti. Hayi mataa sirraa gargar. Kanuma ibiddatti ibidduma na darbeen arge eega booda naa gaarii ta'etu amma na dhayinaan ilmaan namaatti hin dhiyaatin ilmaan as na fichisiisee na bira narraa naqee na bira deemsisee isaan narraa naqe Amma ilmaan kaatee fidda moo fiddu? Gabaabduu. Isaan narraa naqee Amma dubbiin ati guddisa kaatee ilmaan kana fidda moo fiddu? Ilmaan eessaa fide? Bakka itti naqxe. Olii isin lamaatu siin ilmaan fide deemee. Siif fida, siif fida. Akka maallaqa fudhattee maallaqa namaa fiddiftee ilmaan fidda. Gubboo nyaatte deebisi ilmaan kiyya naa fidi yookiin taan du'aa dhufa Kilma wallaahi. deebisa iyyee kana. Ilmaan kiyya naa fidi baattee. Yoo ilmaan ilmaan Sinna baasa jeessa. Dhageeffadhu waan nyaatte takka Nyaattee Amma eega gurbaa kana fiddee dhufte. nyaattee yaa'ii miti. Isin lamaan deemaa. Lubbuun tee baatee lubbuu teetii baay'ee ilmaan kiyya naa fidu baattee. Achi hin dhaqu. Akkam taatu bachi Karaa isaa dhiigaa sirraa gandaa akkam Achi achi wanni dhayneef kaa waan balleessee jiran. Dhiigaa sirraa gandaa akkam irraa. Hayyaa inni maal godhu narraa ganna hixa achitti. Kalaas yoo waa ta'e isaatu narraa masuula atiin masuula yoo waa ta'e ati atiitu narraa masuula. Yoo waan takka ta'e atiitu narraa masuula. Kai fidee jee kai kai Yoo ijoollee dhiiraa fidini kila jeetaa fiddaa. Kai gurbaa qabaalicha maallaqa irraa nyaattee irraa dhaqii fidii kai. Eessaa fide ijoollee? Dhayitee fidee Bakka qaama dhayitee karaa fidee maal beenu ijoollee. Abbaa ijoollee fudhatee kutee bira hin jirani. Eessa furate ijoollee atii hundaa qaba eessa furate ijoollee atii qaba. Maqanni waan isaan irraa fuute ijoollee tiinaa fi gimmadoomu shaakilli biraan dhufne. Oomishuu hawaasa karraa fuunee deemu. Akka si beekaa ma oggaa isa dura dhayite maaliif dadaa haasawita? Maaliif ijoollee dadaa haasawita? Kai ijoollee fidi. Eessa? Kai ijoollee. Bakka geessite ati maaliif dadaa haasawita? Ati oggaa isa dura dhayite. Kai ijoollee bareetii janaa. Gattaa wayisitti hima. Gattaa.